Keenya barbaadanii nutti duulaa turan. Warra keenya barbaadanii nutti duulaa turan bakka isaanitti galchitanii jirtanii baga injifattan. Kaan Rabbi isinirraa fuudheera, kaan mana hidhaa galeera. Kan isin kan nu buqqisaa ture, kan nu qaanessaa ture, kan faallaa nutti deemee waraana nutti bobbaasaa ture, kaan Qaallittii jira, kaan immoo Rabbi fudhate isinuu beektu. Injifannoodhaan aarsaadhaan as geenne. Mootummaan naannoo Oromiyaa injifannoo kana lafa qabsiisuudhaaf kallattii maraan jiruuf jireenya uummata keenyaa jijjiiruudhaaf karoorsee xiyyeeffatee hojjechaa jira. Karoora isaa keessatti dhimmi murteessaan carraawwan Oromiyaa keessa jiran tokko tokkoon baruudha, hubachuudha. Carraawwan sana immoo karoora qopheessee hojiitti hiikuudha. Akka Harargeetti carraa guddaan jiru tokko jimaadha. Kuduraaf muduraadha. Jimaan hoggansi mootummaas hundumtuu galgala galgala hin qama'a, guyyaa guyyaa immoo hin abaara. Sun hin taatu jechaadha. Namni akka hin qama akka qama'u hin jajjabeessinuu hin qama'inaa. Garuu immoo oomishti qonnaan bulaa keenyaa immoo gurguramuutu irra jiraata, galii fiduutu irra jiraata, qonnaan bulaan keenya irraa fayyadamuutu irra jiraata. Kanaaf mootummaan naannoo Oromiyaa qoratee sirna daldalaa jimaa keessatti qonnaan bulaan parsantii 15 jedhame malee parsantii 8 fayyadamu. Irra caala kan fayyadamu daldalaa gidduu jirudha. Daldalaan immoo irra caalli eenyu akka ture hin beektu sinumtuu. Kanaaf kana hiikuudhaaf aksiyoonota hundeessuu, kana hiikuudhaaf seerota kan afaan ol qabatan akka.